Nagaa akkam jirtan hordoftoota Nagaa TV baga deebitanii gara chaanaalii keenyaa nagaadhaan dhuftan. Har'a kan barannu waa'ee zaatii fi ziisiiti. Kana eegaltootaaf irra caalaa jechuudha. Warroonni gara intermidiyeetii gara advaansii deemaa jirtan har'a scroll gochuu ni dandeessanii yookaan gara viidiyoo biraatitti deemuu ni dandeessan. Kanaaf ziisii fi zaatii maalidha garaagarummaan isaanii kan jedhu barannaa jechuudha. Warroonni onlaayiniidhaan daayirekt barachuu barbaadan karaa telegiraamatiin, imootiin ammoo yookaan ammoo waatsaappitiin nu dubbisuu dandeessanii ni barattu jechuudha. Kanaaf maalidha kan ilaallu har'a ziisii fi zaat kan jedhudha. Ziis jechuun maal jechuudha? Yoom fayyadamna? Ziis jechuun kana jechuudha by the way. Ziis kana waan meeqa ibsuu fi to talk about something close to us. You know? Maal jechuudha? Wanta nutti dhiyaatu tokko ibsachuudhaaf. Amma fakkeenya wanta si bira jiru miti kana jetteetoo kana haasoftu ziis kun yookaan kana jetteetoo haasoftaa jechuudha. Wanta si bira jiru tokko ibsachuuf jechuudha. So it can be person ta'uu danda'a. It's maybe place or thing. Namoota ta'uu danda'a. Iddoo ta'uu danda'a. Akkasumas wantoota garaagaraa ta'uu danda'a. Kan cinaa kee jiru ziis jettee ibsuu dandeessa yookaan ammoo kana jettee ibsa. Kana jechuun maal jechuu akka ta'e yoo isinii gale kana yoo jennu maalidhaafis ibsachuu dandeenya namootaafis nama kana. Iddoodhaafis iddoo kana wanta tokkoofis wanta kana jenneetoo ibsachuu dandeenya jechuudha. So thing maalidha amma this kan jedhu kuni fakkeenya ni ilaalla baay'ee isin rakkisin jechuudha. For example, this is my phone. This is my phone. This is my phone. Maalidha kuni bilbila kooti. Kuni bilbila kooti. Just I'm holding it. Amma qabeetan jiraa jechuudha. This is my phone. This is my phone. Kuni bilbila kooti. Jedhaa jechuudha. Fakkeenya itti aanu immoo this chair is very comfortable. This chair is very comfortable. Chairin kun baay'ee namatti tola. Comfortably wanta isinitti tolu tokkodha. Kanaafiyyuu this chair is very comfortable. Just I'm sitting on it. Amma irran taa'ee jiraa jechuudha. Irran taa'eetan jiraa. Kanaaf this chair is very comfortable. Chairin kun baay'ee namatti tola. Jedhee jechuudha. Sadaffaan this book is interesting. This book is interesting jedha. It is on my hand. Amma qabeetan jiraa jechuudha. This book is interesting. Kitaabni kun baay'ee namatti tola. Baay'ee namatti tola. Kana inni biraa immoo this is my friend Sarah. This is my friend Sarah. This is my friend Sarah. Kuni hiriyyaa koo Saaraadha. Okay, shanaffaan this apple tastes great. This apple tastes great. Wanta nyaacha amma fakkeenya appilii nyaachaa osoo hin jiraate this apple tastes great jechuun ni danda'a jechuudha. Osoo nyaachaa jiru. Appiliin kuni baay'ee maal jedha? Sirriitti mi'aawaa jedha. Jaaffaan ammoo this is the best day ever. Kuni guyyaa gaariidha. Yeroo hundarraa jechuudha. This is the best day ever. Guyyaan kun guyyaa gaarii, guyyaa hundarraa caaluudha jechuudha. Ever yoo jedhe kan isaan walgitu hin jiru jechuu agarsiisa. Kan lammaffaa immoo maalidha? Zaat. Zaatiin illee amma waanuma tokko ibsuuf. Ziis yoo jennillee wanta tokko ibsuuf. Zaat yoo jennillee wanta tokko ibsuuf. Garuu zaat yoo jennee to talk about something far from us. Wanta nurraa fagoo ta'e tokko zaat jenneetoo ibsannaa jechuudha. Zaat. Duratti ziisii wanta nutti dhiyoodhaaf. Waanuma tokkoof garuu innis. Waanuma tokko ibsuuf jechuudha. Zaat yoo ta'e immoo wanta nurraa fagoo wanna tokko innillee jechuudha. Fakkeenyaaf that is my brother's car. That is my brother's car. Suni amma laal suniidha. Zaat yoo jenne suniidha. Suni nurraa fagoodha. Suni jennee ibsine. Ziisin immoo kana kan nu bira jiru. Kanaaf that is my brother's car yoo jenne suni konkolaataa obboleessa kiyyaati. Suni konkolaataa obboleessa kiyyaati. Lammaffaan ammoo that mountain looks beautiful. That mountain looks beautiful. Amma nurraa fagoo jira. Gaarri suni baay'ee bareeda. Gaarri suni ni bareeda. Yookaan waan bareedu fakkaata. Okay, sadaffaan ammoo that was a great movie. That was a great movie. Fiilmii suni baay'ee gaarii ture. Fiilmii sun baay'ee gaarii ture. Zaat suni amma laala. Amma asirratti waa'ee miniingiiwwan kaawwanii baay'een dhiphatina. Zaatii maaliif akka fayyadamnu laala. Afraffaan ammoo that house is
very old. That house is very old. Manni suni housing mana manni suni baay'ee kan turedha. Manni sun baay'ee kan turedha. Fagoodha amma fagoodha jechuudha kan isinitti agarsiisaa jiru namni sun. Wanta fagoo ta'e tokko that suni. That jechuun suni jechuudha. Shanaffaan ammoo that bird is flying high. Amma osoo nama waliin wanti ilaalaa jiraattanii simbirroon balaliitu takka osoo ilaalaa jiraattanii maal jechuu dandeessanii fagoo isinirraa jechuudha. That bird is flying high. Simbirroon suni baay'ee ol fagaattee balali'aa jirti. Flying jechuun balali'uudha. Kan dhumaa immoo fakkeenyi that is the man I told you about. That is the man I told you about. Suni namicha waa'ee isaa sitti hime sanaadha. Kan jedhudha jechuudha. Yaa fakkeenyawwan akkanumatti hamma ta'e irra deddeebi'aa ilaalaa garuu kan akka beektan barbaade this fi that. This jechuun kana, that jechuun immoo san. Lamaaniyyuu wanta tokko tokko ibsuuf tajaajilu garuu wanta isinitti dhiyoo kan ibsu ziisiidha. Wanta isinirraa fagoo kan ibsu immoo zaatiidha. Kanuma akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Warroonni chaanaalii kana haarawaa taatan subscribe gochuun irraanfatinaa, koomentis barreessaa. Kanuma nagaa.